Na galchi. Dirqi na galchi. Mirga isin galchu. Hai. Na galchee. Galchi baasi. Gattaa mana keessa gattaa dheerati gattaa ale. Deem deem deem. Gattaa immoo deemu. Deem. Maal si nagari? Maal si nagari? Hai. Hai gal. Yoomna qabaatti jaartii teessee galfatu qabaata. Maal mana bitti duuba? Maal mana bitti? Hiika. Eh? Simba naan. Gosti hiika maal jedha? Hai jeer. Way malee. Ha isin hojii wallahi gadi isin baas ha. Ha ha laatu. Ha ha. Goon kaatu. Hayya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya nuti irraan tana dhufeetiin uma seenaa jechuudha mana isheen jirtu mana geela ishee moggaa dhufee jechuudha nin galchaa jeetuun dhufee akkasitti galuu diddee eeda immoo dhufeetiin fi irraa marree meefta fi silkii ishiidhaa irraa fuudhee biraa deeme diddeeti ammaan tan dhufeetiin akkuma ol seeneen kaameraa kaatanii tattaa'u jiranii halaas kaameraa san ammaan tan argee takkanaatiin isin jaa jira keenya anillee isin ragaadha kaameraa kaadhe innuti ajjirtii mana geela ishii han jirtii gali jee dadhabee ammoo miyyoo faa'oo mana fide deebiseetiin jira miyyoo hargala bakka biraa geessitiin jira mana biraa godhee fi akkasitti manni ishiidha amma qulla jira mana deebi'ii akkasitti nagaan mana keessa taa'ee jennaan diddee jechuudha hadda hadheen dadhabee innoo ammallee isinillee argaadha waan isinirra naan jirtu dhagaa innoo. Egaa Umusena ati amma galte moo hin galtu yoo mana hin teessee ilmoo hin guddifattee hoo. Ani akkatti hin galu kan seera si beeksisu. Seera mana ilaalchite maal balleessi? Seera si beeksisu. Nama sirraa ajjeese? Nan dhiibtu na ajjeesu deemtati. Nama sirraa ajjeese moo maali? Bar namni akkanarra kan nama namarraa ajje bar nama nama namarraa ajjeesu nama nama walirraa ajjeesu Ayyee namumaa nama jidduu fida. nama nama gidduu taa'ee Eh. duuba itti maal hin deemne? Ati bar du'a ajjeechaa kan bira kuttee bar. Isaan bira kuttee. Eh bira kuttee Sin tume moo sin ajjeese? Bakki yoo bartana. bara du'eetiin awwaalcha dhabe. Du'eeti. Eh du'eetiin awwaalcha Duuba mana namaatii maal goote? Miyyoo sirraa oofe, miyyoo mana biraa kireesse. Bu'aan biyyoon sun mana jiraattee ol ta'uun bee waan kalee dhoofu. Miyyoon mana jirtu mana kee. Ergama ifaan irraa fudhattee Mana galii sii deema. hojii martanni jirti biyyoon. Eh? Ati kaleessa dhuftee asitti natti muu keessumu ishii fiddee. Maal deemu takka mana Ishii tumeetiin dhimma ifaa irraa fide alaan ishii moggaara deemtee akkasitti Kanaas natti dhimma ifaa ani illee manatti sitti hin galu. Yoo jibbites Ani akkatti hin galu akkatti hin galu mana gosa keessa taa'eeti. Immoo Baran. Silaafuu an bare akka feetillee haa taatu wanni hin deemes jiru maal? Ayyee. Ana gar seeratti beeksisee see mootummaan na beeku hin galu. Mootummaa kam si beeku? Abiyyitti Abiyyi wayi biyya biyya jira yaani biyya biyya Abiyyitti bare. biyya biyya Biqilaa seerrummaan akkana jiru jiru bara. ni jira akkamitti Seerri asii inuma seerri seerri dubartii Mirga- roorrifamaadha tattaa jiru jiru. duba seerri duba daa'imni sun haala rifamtu jiru. Daa'imni haala rifamtu na bira irti maal taatee roorrifamtu? Yoo mana akkatti galtee Haadhaa guddifattee bareedu jira. Maal taatee roorrifamte ana haadhaa jira. Duba mana nama keessaati. Nan taagaa'ee inni sodaadhee manaa bee. Dubba dhugaatiin saawwitii Ati ishitti hin dubbatin boo. Maaliif hin dubbanne? Si kabajaadha bara ishiin. Maal dubbanne ana kabajaadha. Nama kana naatu naaf Silaa kabajaadha. nama kabajjuu nama kabajaati. Anuu Nama jaartittuu kabajju. nan beeytu. Egaa Nama Ati maal jedhamte hoo? Silaa nama kabaja. Maaliin dubbatte? Eh? Maaliin dubbatte? Nama hammaan galchine mana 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 qabdi mana ishiitti. Ishiin wayna galchuu diddaadha. Eh? Nanuma galcha. Mana eessaa qabdi? Eessaa qabdi? Manni ishii dhawa. Hin beekamu. Mana ishii kana teessee ilmoo ishii haa guddifattu. Mirga isaanii. Eh? Ammiyyuun duraan fides miyyoo irraa oofe baase irraa. Eessa ba'a? Eh? Miyyoo mana biraa Faamni ni mana biraa dhugaa keessa. kana garree kana. Wallaahi. Mana waan eessaa fiduu Miyyoo yoo mana jirtu. Dhengatu ta'e miyyoo tumtanii haatan. Maal tumna miyyoo? Baga bakka jaartii deemaa deemaa mana jireenya. Eh? Mana jireenya. Maal fudhate? Ni deettiree bakka irraa fidatti kan Isin namaati. Nama taatu mana jireenya fi jaartii. Isin maal tumta mana manatti fidanii? Ati maal ilmootti manitee masaanu Mana biyyaa barsu. Nama lamaan tumtan. Maal tumtan? Baga tumte. Ati maal isin wajjin tumte? Bagaan tumi gabaabatti fi yaabirasi. Yoo ishiin naaf Yoo obboleettii kan jedhaate hin qaban. ni tumta? Ni tume. Akkamitti isiidha ilmoota nama isaanii itti kan ta'e ilmaata taa'e ummaa itti. Hayyee yoo iddoon sun waa taate isintu itti gaafatamu jechuudha. Gisee nama lamaan. Irra kaa'e ni waan Gaafatu fedhe san seerri fedhu nun gaafatu ree manni sun geenyu tooyi keessatti bar manni sitti yoo dhayne Hayyee. seerri nu gaafata. Achi Isheen tun saalatti numaa giseen manaa na baaftee. Aadaa fi seera itti Teessee nama ilmoo tiyya amma saalatti ilmoo tiyya qabattee teessu. Eh. Darbite kutte duuba akkam godhe. Eh an darbee kunnaan ati itti fidde isa. Kala galatoon fuudhu qabda. Torbaan tokko qabdee fayyada. Maaliif galatoon Eh? Waan ati. Maamila qabdee? Gisee immoo maal darbitee raasin. Haa garte ishii san immoo harkaa qabdi maal eegdee ilmoo ta'e raawwatin. Yoo. Fudhattee deemu. Torbaan tokko guutuu maal teessu? Fudhadhe osoo hin argin moo ergan argee fudhadhe dhagee. Duuba Sumaa qabee miyyoo taa'utti hin jiru jeetiin. duuba ishee ati isin immoo tana miyyoo ati miyyoo gochuu danda'u. Miyyoo fuudhu hin bara. Tun waliin tun baa eetan Tumuu maafin dhagee gara maaliif hin tumne silaa mana ijaa maal godhu jin. Ati mees gaafa san dura aannan galaa manguddoon dhuftee nan galaa jennaan amma sin diisaa walitti galchina jettee idaatee gosan ishiisan Yoo yakaa jette. jetteen gaa manguddoodhan jetteen Ittiin hin jiru. Akkan mana karaa nagaa nagaati. Hayyi. Karaa mana hojii. Nama ta'e nama sitti dhufu hin jiru. Hundi keessaan anan balaa dura haasuma dhaqee jine. Hayyi haaf malee sin keessaa si dhukkuba. Beeksisee akkasitti gala malee beeksisee bakka hin jirus Mootummaa kam dubbise? kaasii kaasii Haati kam? kaasii reefa bakka jirru Kam ka jiru? ee ee Dubba dhugaa jedhu. Ati dubbii kiyya maali diree Isin nama walitti sabaa mire? saahiba saanoo Dhaabbatee mire? ati mana uffata dubbii walitti hin qabne. Walitti hin qabnuuti mana hanti mana Walitti hin qabne. Mana Ati fiddi mana mana kee. kanatti illee atumtee mana gati illee atumtee Manuu mana- irraa deemti. Manuu mana keetiimi. Mana kiyyaa kan irraa biyyi deemree ati maal Isheen mana qabdi bara. dubbii Mana kan dhugu. hin qabdu si mana isaa qabdi. Mana hayyiidhaa. Duraanuu biyya namaa jirti mana mana kireeffattee isaa godhatan mana karaa akkatti baate akka itti galchaa oltu kana mana kiyya mana akkatti mana Yoo xiqqaatti akkaan gad teesse. Utubaa mana kiyyaa mana irratti dalaganii Eh? amma qalbiin tiyya waan na bira laata fuudhitti gala akkatti naa jetti jirku mana akkatti qabee Mana haraam itti dalaganii. Haraam dalagu jiran. itti jirte gaa'ee nama si beeyne jira qilleensa kana guutuuf si beeka Naannoo dalagu jiru. itti jirte wayi Wallaahi wal baaltii itti anuu sitti gadi lakkee Amma kabajaadhaan ka'i mana keetti gali. Mijoonis mana hin jirtu kaa'u mana baasee mana keessa. Inni isaan yoo- Manaa baasiti. Atillee dhaga'i. Manni ishii qulla jira. Mana keetti ol deebitee waan barbaaddu waan gaafattu. Ati immoo isiin galtan jini yoo feete sumayyaatti galfadhu yoo feete faayitti galfadhu isii waa takka irraan qabdu dhiisii fayyadamu. Isaan lachuu yoo yoo galfadde maali? Akka illee waa irraan qabdu dhiisii. Eh? Isii irraan qabdu. Maal waan qabdu? Ilmi mucaan gosa Ilmoo irraa yidaa dhagaddamu. Siin irra bareechee. Ilmoo jaarsi yoo? Jaarsi maal godhe? Eh? Maal godhe? Maal godha? Eh, ilmoo. Atillee akkuma ilmoo godhattee jechuudha araggalta. Maaliif nama godhe? Tama jaarsa hin gite. Hijaab awwee jaarsi waan akka jallataa hin gadi adeemsisu. Eh? Jaarsi Ilmoo waan ilmoo malee jallataa. jaarsan gara dubbise. Meetiin haa ta'e afiidoo takka takkatti si qofa qabaati. Eh? Yoo bakka ati jirtu inni adda si fuudhe dhiira akka ta'e si ba. Maal inni? Jecha si jetta kana irratti. Taan jeexam. Jecha si jetta kana jaartii dhiira si barishee. Eh. Jaartii abbaa yoo taate jaartiin nama kabaja. Akka ta'e. Ani ulee bira dhawte tanaa barte sumarraa hin kafaluu taate an dhalaadha garuu. Jaartiin nama kabaja qabdi. Kabajaan Si kabajaan qabne. Bultii namaan diidu. Eh? Si kabajaan Hindi qabne. ka sabi. Mama. Hindi ka sabi. Eh? Wow. Maaliin dhagaa? Sun banaa. Maal yoona? Hay garin jebar. Mana hin qabu galu reen. Manan qabu. Eegaa. Maal mana qabne? Hin qabu ree man. Manna kiyya kana doome akkatti itti fiddee keessaa Mana baasee kee mana kee. Hindi ka sabi. Barti laafuu hin dhuftu akka ati na hanqattee ilaa abadna hanqattu. Mana kee hin dhufu. Akkasitti Waan barbaadde waan barbaadde mashruuba kee yoo Ani godhe fedhu waan. namatti argatte. Isheetu Fedhuu masruufuu kan keetu. haatiin mana kee gadi. Nan galagaluudha akkatti hin galu. Dura kami gal? Mana waliin as galaa jee mana argootaa miti. Hin galte siin. Eh? Akkami galtee hoo? Ati sima akkatti jarjarte haane mee akkatti jarjare. Akkatti jarjare mee abo. Ati nama Obsi anuu obseetu wanta hottira meeti maal Maal taate. obsisiitu Ustee ilmoo darbitee olii gad fiigda kana waan takka hin godhin. Ilmoo naa dhiisii deemettee halkan leeylii dukkana. Namni kun Naa waan raftu lafaan kaaftee Laa. lubbuu natti fidde. Namni kun waan irra manaa ba'u qaba. Inni gasaami. Inni gasaami. Namni kun waan irra manaa ba'u qaba. Waan irra manaa ba'u qabeetti laa namni akkanumatti halkan amma gaafa sana halkan za'aan meeqa za'aatti manaa na baafte sun. Akkanumatti ka'ii deemnarraa ilmoo tiyya lafa naa kaa'e jettee na qabde. Za'aa meeqa. Za'aa meeqa? Arra biyya namaa jira za'aan Duba gaaf sanillee Biyya teenya ture siinee gaafa deemaa ta'e. jee akka illee illee zamagatti haadee ifuma haala gaffiidha. Akka fiidha. Yoo ifii fiigan hirriibatti hin jira hirriibatti Sinidha. jirtu lafa na kaaftee naa dhiite. Jedhu waan taane namarran kaa'in. Inni gasaami. Karaa Waan hin taane sirra haawwatti hin jiru bara. karaa gadi gamma karaa mana haadee. Mana godhe. Sadi baakatti galachaa turoon. Kanaafuu narra waan waan asirra godhu deemtu hin beekan. Hin beektu. Hin beekan waan asirra godhu deemtu. Ati akkamtu barbaadda? Akkin ta'uu barbaadu. Akkamtu barbaadda? Akkin ta'uu barbaadu. Yoo akkamtu Galu barbaadda? mana hiyyatti galuu hin jibbin. Hin jibbin yaa. Akkamtu Akkanumatti ol keessa galee hin ajjeesu re. Hin ajjeesu Maal si ajjeesu? Si. Asitti hin galu hin jennu asitti hin galu. Namni mana hedduu hin jiru. Mana hanga qollofatee teessa. As bira hin jirre maal gootee galte? Maal gootee galte? Maal galte asii homa maal goote? Haa ta'u meeshaa isii asitti guurrinne. Yoo fedhe bara Maal meeshaa gootee? ala taa'utti jirti bara. Takkaa mana keessatti ulfi takalee irraa fudhataniiti. Intala mana kaayitan isheen. Saati Ati ati maal si dhoowwite qoye? ati wanti si gaafata isii maa irraa odaa barbaade dhufta waati. Araabda. Ajaa'iba! Inni dhufte immoo. Egaa jaartii qabdaa fireendi ta'an inni qabda kan muduree ni Ati jaarsi uumaa sirraa qabu? Jaarsa kee? Ni kaarraa Ni qabalee jaarsi ishee nagaan ta'a. Nagaan ta'a Ajuu wayi duba. Way akkatti ta'an fidee ta'an oofee ta'an fidee ta'an oofaa. Taan basii bartaa akkana ana waa jirtu. Amma mujoollee sirraa baay'ee siin jee. Taansi mee akkamitti ana? Anaa sii fide moo akkamitti ana sii gisi naan jette? Anaa fidadhu siin jee moo? Ee. Ati battee teesse? Ati baddee ani tun duraan akkamiin si godhutti jira? Akkamiin si godhu jiru duraan? Akkamiin si godhu jiru? Ee. Akkamiin godhu jiru? Kan ani argaatiin karaa deemu yookaan baataa bira kiyyaa awwaal. Yoon gabbii ol deebi'e mashakkaa harbi. Baasaboora Harbiin keetti tun takka woman dhageen bira dhagee. dhaabbattee waan takka Kanumatti na awwaala baasaboora keetti. Idaate as garagaltee kajaartii biraa fuutee huu silaa qabdu kan hin garsiisin. Naa keetti ajaa'ib tamee tamee fuudhe. San galfatuudha as garagaltee jaanimaa galuudha deemte. Kan Bagan akkasii godhe hoo. Tamee fuudhee jaartii tamee fuudhe. Tamii fuudhe. Dhagee gaa isaan booda hoo namni dhageen hin jiru tamii fuudhe kanaan. Mijoo ta'e fidisanii fuudhee hin jira. Na haraaba. Fuute gaa. Hin fuudhe jechuun jetta. Yoom fuudhe? Yoomi fuudhe. Fuute yoo. Ati amma dhageessaan Akka illee haasi haasi baasi. Baas. Maan baafnu? Baas baas na ta'e sun dandeessi. Baas. Mana hatiin baaftu? Baas ani hin baasu ati baas. Ati baas. Ani si lachuu isheen gabbaas. Si lachuu. Manni keenya arboo kafalannee galla. Mana karaa baati wanta karaa hin qabdan. Ati irraa Mana nama sana nama kafalatu malee ol seena. Kafalatu osine. Duu mana arabaatti waan ta'e asitti argama. Ati maal kan wallahi yoo maal ta'e abbaa manatti walii gartee musha askarii miti ammas qabanii hidhaa qadiyaa. Amma tokko amma tokko deeman. Bariif nyaatu deema. Inni tunu itti gaafatama. Osoo nadda deemuun olaaf nyaatu deema. Abbaan manaa sunu itti gaafatama kaa. Jaartii namaa mana kaa'ee Ati madhalaan si maraachuu deema yaa obboleessi inni obboleessi dhalan obboleessa hojii dhalannee qabnaati. Yallaa ati haa galchiin siin jedhan Hin maal? galchu. Hin galchitu? Natti nyaara baaftee natti utaalee naan jedhan. Sitti himee jiran. Sitti hin taalu? Hayya hayya naamusaan osoo nageenyi jiru maatti galchiteeni. Hin galchu. Amma inni isaani karaa gabaabaa karaa maatti galtamu hin galtamu jechuudha. Hin galu si ambar hin galu jechuudha kan kalaanni kiyya kanuma kalaan. Kanuma. Hin galu. Maaliif hin galu? Kanumatti hin galaa dhugee waan isin godhuu deemtu hin beekan. Ammaan si nyaata bineensa. Namarra nama nyaatuun bareeddu daawu. Yaa mana keessatti gali namni mana keessatti dhufu hin jiru. Mana kee qulqulluu taa'ii mana namaa hin taa'anii. Mana akka bu'aa mana hagan achi hagan achirraa jirjiiradhu ni galu hagan meeshaa kan achi guuradhu galu sama. Meeshaa kana gootu. Nan jirjiiradha mana. Dubbatu baay'ee. Maalin dubbii diina eegin baanu maal isa Ana eegini. An dubbii walitti hin qabnaa. Jallattuu kan Ati hin immoo seera godhan. kamtu kan mukeetti si fidee nama dubbii Ani barsiisa. seera kamtu jaartii mana haadha taaraa isiin jee. Maal biraan galchina? Haa ta'e soonnaa wal malee waan kan qabnu tana nama biratti deemtu qabdu nama malee. Haa ta'e suuraa akkamii godha irratti hin qabbaa Yoo ishiin nama bakka fayyoo itti taate galtu hin qabdu. nama fayyoo taate yoo ishii jaalatte akka ishiin bultii ishii diigamtu maal goote? Bultii hin qabdu ree Bultii ta'e hin qabne. hin qabdu ka bultii. Wayi. Inni immoo dhiira akkuma mana dhufaa argatan. Jalatti akkam tokko namatti dhufee jira. Hin kaatu? Hin ka'u. Hayne osuma Hin ka'u nama fuula dhukkubutti rama. Nagaan kai. Iddoo nama dubbatudha. Hayne gama osuma nagaa si qabu. Sin baanaa. Uleetee Hayin jeeba. Mana dhukkubutti rama. Hay. Haramaan ayitee hay gadi. Hay tola jiru dirqiin si galcha. Dirqii na galchi. Dirqii na galchi. Dirqiin na galchi. Dirqiin si galchu. Hay. Na galchee. Hayin jeeba si. Gattaa mana keessatti gattaa ale. Deem deem deem. Gattaa immoo deemu. Deem. Maal si nagari? Maal si nagari? Hay. Hay gadi. Yoomna qabaatti jaartii teessee galfatu qabaata. Maal nama bitti duuba? Maal nama bitti? Hiika. Sin baanaa. Gosti hiika maal ta'a? Hay jee. Way malee. Ha isin hojii wallahi gadi isin baas ha. Ha ha laatu. Ha ha. Gonkaatu. Hayya. Waarage.